Hayyee kabajamtootaa fi jaalatamtoota chaanal abdeetiyuu hundi keessanuu baga ragaan dhuftanii har'a waan ajaa'ibaa tokko qabadhee isiniif dhiyaadhee jira. Hanga xumuraatti akkana hordoftan kabajaan isin gaafadha. Kan har'a qabadhee dhiyaadhe jaalalleen kee eenyu wajjiin akka haasoytu beekuun danda'amee jira jechuudha. Yookaan immoo silkii namoota feetee xalafuun danda'amee jira. Viidiyoo kanarraa immoo akka barattan abdiin qaba. Viidiyoo baay'ee ajaa'ibaati kan har'a qabadhee isin dhiyaadhe. Akkasumas salphaadha waan kana gochuudhaaf. Waan baay'ee nama dhibuu miti. Siitingii qofa sirreessuudhaan jechuudha waan kana gochuu kan dandeenyu. Silkii nama feetee xalafuu dandeenya. Bilbila sanarratti yeroo namni bilbilu nu bira dhufuu danda'a jechuudha. Kallattii maal? Asiin dura sagantaa dabre keessatti isin barsiisee ture. Sun immoo kan godhamu koodiidhaan waan ta'eef kuni sancaala salphaadha. Siitingii qofa sirreessuudhaan karaa salphaa ta'een barachuu dandeettu. Wanti kun dhibbaa dhibba dhugaadhaan irraa fayyadamee argee jira. Asumaan warrootni maamila haaraa taatan mallattoo sabiskiraayibii jettu san yeroo takka tuqaa. San booda mallattoo notifikeeshinii tana yeroo takkaaf tuqaa. Ool ka jedhu san irra kaa'adha. San booda viidiyoon ani gadhiisu dafee dafee isin dhaqqabaa jechuudha. Kallattimaan gara barumsaatti haa deemna. Hayyee gara barnootaatti yeroo seennu aappii tokko nun barbaachisu. Aappiima mobaayila keenyarra jiru uumamaan isa fayyadamneeti jechuudha. Innis aappiima bilbila keenyarra jiru fayyadamuudhaan isuma keessa seennaa jechuudha. Kallattimaan aappii bilbila ittiin bilbillu keessa seennaa. Aappii tokkoyyuu buufachuu nun barbaachisu. Kunoo eega kallattii kanaan seennee booda bakka mallattoo sadii mul'attu kana yeroo takkaaf tuyinaa jechuudha. Bakka cinaatti argamu kana yeroo takkaaf ni tuyinaa. San booda siitiing bakka jedhu filannaa jechuudha. Kunoo siitiin kan jedhu kana yeroo takkaaf filannaa. Erga si filannee kallattii kanaan nu bahaa. San booda gadi deemnee bakka supplementary service jedhu dhaqnaa jechuudha. Supplementary service akkuma xiyya agarsiisu kana bakka san dhaqnaa. San booda erga achi dhaqnee bifa kanaan dhufaa jechuudha. San booda xiqqoo obsaan eeggachuu qabna. Kunoo akkuma argitan kana dhufee jira. San booda gadi buunee call forwarding kan jedhu kana filannaa jechuudha. Call forwarding kan jedhu kana yeroo takkaaf tuyina. Erga tuyinee booda kunoo bifa kanaan dhufaa. Voice call and video call jedhee dhufa. Nu video call waan hin barbaanneef voice call ima filannaa jechuudha. Kan xiyya agarsiisu kana isa jalqabarraa erga filannee xiqqoonii turraa. San booda kunoo soqaa jira dhufuudhaaf. Kallattimaan dhufuuf soqaa jira jechuudha. Soqaa jira. Akkuma argitan kunoo bifa kanaan dhufa. Always forward. Jedha always forward jechuun kun kallattimaan namni silkii yookaan bilbila namicha saniitiif bilbilu hundi isaatu nu bira gahaa jechuudha. Always forward tokkoffaarraa. Inni lammaffaarra jiru kun immoo forward when busy. Yeroo inni busy ta'utti bilbilli isaaf bilbilamu sun nu bira gahaa. Inni sadaffaa immoo forward when unanswered. Yeroo abbichi mobaayilaa sun jalaa hin kaasin nu bira dhufaa jechuudha. Inni afuraffaa kun immoo osoo isa bira hin gahin nu bira dhaqqabaa jechuudha. Nu kanneen hunda keessaa kan sirriitti filatamaan kan nu barbaachisu always forward isa yoo goone bilbilli nama saniif bilbilamu hundi kallattimaan nu bira gahaa jechuudha. Fakkeenyaaf namni wayii jaalallee keetiif yoo bilbile kallattimaan wanni inni haasa'u sun hundi si bira gahee dhageeffachuu dandeetta jechuudha. Forwardii kan erga tuyinee booda bakka kanarratti silkii nama sanii yookaan bilbila nama sanii irratti laakkoysa keenya barreessinaa jechuudha. Laakkoysa keenya kana barreessina. Mee ani fakkeenyaaf laakkoysa kiyya irratti haa barreessu. Erga laakkoysa kiyya barreessee mobaayila nama sanii irratti jechuudha. Kallattimaan wanni namni isaaf bilbilu sun gara laakkoysa ani barreessee yookaan laakkoysa bilbila kiyyaa kanaa dhufaa jechuudha. Namni bilbiluuf hundi isaa na bira dhufaa. Ani yeroo san jalaa kaasee jechuudha. Waan fedhe dhageeffachuu danda'a. Kunoo akkuma argaa jirtan forward ta'ee jira yookaan xalafamaa jira jechuudha. Kunoo bifa kanaan daqiiqaa xiqqoo obsituu san booda kallattimaan xalafamaa jechuudha. Akkuma argaa jirtan kana soqaa jira. Kunoo bifa ajaa'iba ta'een xumurree jira jechuudha. Always forward to this number lakkoofsa kanarratti forward ta'ee jira. Namni isaaf bilbilu yookaan abbaa mobaayila kanaatiif bilbilu hundi gara laakkoysa amma irratti barreessee yookaan laakkoysa gara kootii kana dhufee jira jechuudha. Fakkeenyaaf mobaayila laakkoysa jaalallee keessaa ta'uu kan fedhe haa ta'u kan abbaa feetee irraa gara kee dabarsuu dandeettaa jechuudha. Viidiyoo kanammoo akka jaalattan abdii qaba. Asumaan laayik godhaa. Namoota biroofis sheer godhaa akka irraa baratan isin jedha. Kana waan baay'ee nama gammachiisudha. Akkasumas barnoota ajaa'ibaa qabadhee guyyaa guyyaan isin dhiyaataa waan jiruuf namoonni haaraa taatan warroonni sabiskiraayibii godhin asumaan subscribe godhaa isiniin jedha.
video kanammo obbolota keessaniifis ergaati akka baratan godha asumaan yaadaa fi gaafilee qabdan komenti majalatti na kaaya waan feetan gaafadhaati waan danda'u wal gargaaruun waanuma jiru waan ta'eef waan beekuun isin gargaara komenti jalatti gaafii qabdan kaaya isiniin jedha akkasumas komenti jalatti yaada qabdan kaaya saganta itti aanu keessatti viidiyoo ajaa'ibaa fi viidiyoo nama barsiisu qabadhee isinii dhiyaadha hanga sitti immoo nagaadhaan naaf turaa isiniin jedha.